akkam jirtu daawwattoota keenya kuni sagantaa haala qilleessa guyyaa dalbataati turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Forkaastii har'a kenninee maal ta'innaa galgala irree yaada rooba kenninee roobee laa ta'ee ta'ee yaada ganama ol dhufee amma iddoo meeshaa meteorolojii Itoophiyaa irraa walitti qabameetu amma laalutti akka inni sun sirrii ammoo bakka itti haqqate kana jedhannaa baay'isee hin jaalladha. Darbee darbee iddoowwan xiqqoo kutaa kibba lixa guutuu biyyaatti irratti duumessa uumamirraa iddoo xiqqoo isaaniitti irratti roobni salphaa. Warri hin baratin dhiisiti warri baratee dhuguma sirriin turaa inni keessan kun sirriidha siin jiru. Haala kana gaa akkaataa itti hojjannu analitti immoo akkaataa itti haala isaa haala qilleensaa walitti guurree raawwanne san booda xiinxallee. Waa baay'eedhaan hojjennu amma dhufanii ta'u argitanii haala baay'eedha iddoo baay'ee irratti wanti baay'een hojjetamaa saatalaayitii irraa argannaa meeshaa meteorolojii irraa argannaa isaan argannu kan ammoo warra baratetu haala kanaa sirreessee raawwatee ta'u karaa tinbayaatti yookaan immoo gara forkaastititti kan joorsinu iddoo baay'eetti baranna biyya alaatti baranna biyya keessatti baranna akkasumatti kaanee miti kan kenninu kan jedhu. Nanani itti himuu danda'u. Kibba lixa guutuu biyyaati irratti darbee darbee iddoowwan xiqqoo isaaniitti irratti duumessi jiraachuu akka danda'u ni eegama. Isaan turre beekaa faasii jedhan tokko tokko isaan kan beekan fageenyaaf hin beekan hin jedhaaf jee tokko tokko. Egaa dubartummaa rakkoo qaba keessumaa yeroo ani itti baradhu sanii naannoo Finfinneeti. Haa ta'u malee irra jireessanii maaliif barsiistaa hin jedhantu jiraayyu abbaa kiyyaan namtichi tokko karaa irratti na argee fuudhee manaan nagahe. Manaan nagahe haadha koo gadi waamee raawwateetu micoota dhaqabadhu jedhee maal daa'ima xiqqoo maaliif karaa irratti duuti maali daa barumsi dubartii dubartii jedheen amma abbaan kiyya galgala gallaan itti himamnaan aduutu een iddirii kana qaba iddirii sadii moo furan qabaate qarshii baay'een argadha jedheen. Akka garaa kutattuu fi anis akkaan garaa kutattu ta'ee hafuu hin dandeenye yookaan deeme. Dubartiin durbaan dura amilee ofii cimsuu barbaachisaadha. Dhiirris ji'a sagaliin dhalatee dubartiin ji'a sagaliin dhalattee akkuma isaanii dhagaraa hin laallaa sammuu keenya hin hojjetaa kanaafuu nan danda'a jiru san ciminaan isa sammuu keessatti of uumudha. Ogaa sammuu keessa nan danda'a ogaa itti waan hundumaa keessa dabruu hin danda'amu dheeyyaa jira.